السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتو كبا جام توتا في جالات هم توتا هردو توتا كبا يا توبي كون كبا يا توبي لا هردو توتا كينا كم نجا جرتو نتنا جا الحمد لله. إجا كجا هرداسي ودي فنو توكو كبا دي سنيف يا ديجرا وري يا رجال كبا تيف غرا يوتيوب قناة لي كينا رفتن سبسكرايب غوتشو هندا كتنا وان توتا سرا أرجعتن. هري يوتا كيس أمبران غاو شير غدا لايك غدا تيف نجا جبي ساكسين نجا جبي ستنا مو أبدي كودا سن راكمنا. Wan kamu juga di fano biasa nak hisajiru hala gabati wal kabate isimbrangi na wan tegafi isinitai karaku mintitin nuga fadha. Nuti amu dewi kesan dewi sudaf kopi raja cara kanaf angkat umur kopi ke nanti nojin turana firra ke na. Aku abe kamu guyo tadar bank hisati mesale topia hisati argaman gati isa itu niti argamufi. Kata tifajda mesah honda isimbrangi ha kan turaja cara kanaf guyo harda salma sanafakka atun. بالبلا جيبي أو كان بالبلا مورافي بالبلا منا كي إنا قتي نساء مال فك أتاك ميتو جتشي السودان دي إنا قافي جروف تبي نساء هر خلاص تمان سيمبران جهاز ترى أكما فيديو رتير قاجرتان برين أو كان مو بالبلا لي منا كي إنا حالا كان عند لقمة وانت بيكو قبضن بالبلا كان إيدو كم توجو دلقون ندان دام جت ترى مقالة وان رميا كي سار جمان Sedangkan kudina raja Honda kira setuju raga cuci dan netani hatu mo itu itu tiaga raga rumah kabah tu si. Itu bah itu walfakata raja cara mesalin biasanya kira setarjaman raja cara nisani kat ini sani walfakata malafi kira setuju mesalin. Har kan amati ni dekala nukah ramu tuju urusat dalagamani bahani kat ini sani madalawar ulkitawan teyfi. Itu kah mutuju betatani kat ini sani walfakata ada madalawar raja cara karena anis. Kabah kedugale sahaja cura ani sembrang kan gawat cara itu wan kat ini sani madalawar teyfi. Namun hidup kita cuma seni meja urat honda orang ini sembrang kanggah hujat cara, karena bal-bal yang margajer tangkuni halata hidup dalam gama sebila toko falam mafafi sedap fajar amitin gurugrama sebila kun cimenna gara-gara kaba aku madan diiti karena mau aku masa darkai saat ini furdenna fi, jabin ni sebila cias sedarkai gara-gara kaba hujat cara karena sedarkai saja kabar rakasi hangat umurati sembrang gah. Hangat umur kopi ke nanti tiap noran yo hordoftan halu masal paran information esa gutu esa niarga tanjir iada kanaf kalbi dan video ke nahu hordofa esininjara sibili amar gajer tangkun barin halakana andalaga mukuni tokofa yola le sibili tokofa jeramu abad idama abakurashani fi abakurani jeramethim be kama abakurani yacun abakurani abakurashani abad idama jeramethim be kama mukuni Gubani isah ratti honda. Jadi, okan mesti bila furdak amar gajer tan cahfi lamani. Jurusanin garukubba garajala fi dagali lamani kanjuru. Isah ratti honda. Jadi, abad idama kan teh. Sibili tokofa teh abad idama furdin isah kenesi abad idama kan teh. Karshi kuma tokof ibba jahan bithacudan di tani karin tak kajecan. Karin angurgurama. Okan mu karin andalagama. Karin toko abad idama teh karshi kuma tokofi ibba jahan isini dalagama jecara karin toko karshi kuma tokofi ibba jaha. Acin gati kanan bai na karin ke sanhim betani karin idama yota teh karshi kuma tokofi ibba jaha kanan bai iftani halakanan dalasifat cudan di tanje cara abba kurashani yota teh mo karin toko karshi kuma tokofi ibba shani abba kurani yota teh karin toko karshi kuma tokofi ibba furishan thaman dalasifat cudan di tanje sanje cara. Hali sebila tu kufa kan fakata, gara lama fakat tiodar bini. Lama fakat ratus abba kurani abba kurashani fi abba didama jadi tim bekama. Anis hal kanan gurugrama. Abba kurani abba didama rayu kahani abba didama sebila saderka lama fakat kanatai. Abba didama karshi kuma tu kuf ibashani dalasi sudan ditanya cara karin tu kuf karshi kuma tu kufi ibashani dalagama. Abba kurashani tae karin tu kuf karshi kuma tu kuf ibafurin yoda dalagamu. Abba kurani mo karin tu kuf karshi kuma tu kuf ibasadihi fi shantaman dalagama jecara saderkan lama farati gatini sa kanafakata. Gara saderka sadafati yoda rabine sibili abba kurani didama fi kurashani jerami be kama nis sibili saderka sadafa kunisi. Isas sadarka abba didama irayu kahane abba didama karshi kuma tokof ibba furin dalagama karin tokko jechara karin tokko isa herrega birri kuma tokofi ibba furitin dalasifachu dandesani abba kurashani abba sibil abba tikinasi kurashani dalasifachu yobar badan isa sadarka sadafa ta e karshi kuma tokofi ibba sadihin dalasifachu dandesani isu mata e sibil sadarka sadafa kanata e abba
Tiknasii 10 qarshii 1,000 fi 200 dalagama jechaadha. Kanaaf haalli sibiilaa barri balbala keenya balbala mana keenyaa dalasifachuu barbaanne haalli isaa kana fakkaata. Kaareedhaan ka dalagamu kaaree tokkoon herreegame waliigaltee isaa kaaree tokkooni. Kaareen tokko qarshii 1,000 fi 600 yoo ta'e manni keessan kaaree 20 ta'uu danda'a, 15 ta'uu danda'a, 30 ta'uu danda'a. Isaan herreegameeti isinii dalagamuu danda'a jechaadha. Kanaaf iddoo kamittuu argachuu dandeettani xumura irratti lakkoofsa bilbilaa fi iddoo viidiyoo kana waraabbadhe isin biraan gahaa bilbiltanii isaan irraa bitachuu dandeessani. Warri naannoo kana hin taane immoo haaluma kanaan magaalaawwan isinitti dhiyaatanitti odeeffannoo isaa fuutani. Yeroo biraatiif magaalaa biraa irraa illee odeeffannoo isin biraan gahaa waan ta'eef bilbiltanii iddoo sana hubattanii bitattanii itti fayyadamuu dandeessani isiniin jedha. Haalli balbala kana fakkaata. Balbala saanqaa balbala keenyaa bitachuu barbaanne yookaan dalasiisuu barbaanne kana fakkaata sadarkaa lammaffaa irratti ammoo tuuyyuu balbala mooraa keenyaa yookaan ammoo kan gibbiidha jechaadha. Gugurdaa isa sanniin isin biraan gaha. Isa ammoo tuuyyuu bifa footoodhaan isin biraan gaha jechaadha. Filannoodhaaf akkasiin mijaa'utti isa kana kaariin hojjechiisanii sana ammoo diizaayinii isaa irratti hundaa'uudhaan waan dalagamuuf viidiyoo irra diizaayinii isaa suuraa yoo laaltan irra isin mijaa'aadha jedhee yaada. Kanaaf ammoo tuuyyuu viidiyoo isaa footoo isaa ilaaltanii suuraa isaa ilaaltanii diizaayina isaa filattanii diizaayina muraasa isaa isiniif filadhee gara keessaa dhiyeessa jechaadha. Gatii wajjin isiniif dhiyeessa. Kanaaf isas haga xumura qophii kenna na wajjin turaa isiniin jedha. Akkuma amma suuraa irratti argaa jirtan kun sibiilli kun kan mooraati jechaadha. Balbala mooraa keenyaatiif dalasiifachuu dandeenya, itti fayyadamuu dandeenya. Sibiila kana yoo laalle garri jalaa kun dalgeen isaa meetira 4 gara olaanotti ammoo tuuyyuu hojjaan isaa meetira 3 fi seentimeetira 50. Keessa isaati ammoo tuuyyuu laameraatu uffifama. Sibiila kana haala kanaan dalasiifachuu yoo barbaadani qarshii 35,000 dalasiifachuu dandeessan jechaadha. Gatiin isaa kana fakkaata. Sibiilli ammoo tuuyyuu ciminni sibiila gatiin widdii ta'uu danda'a. Isinitti widdii ta'uu danda'a gatiin isaa. Haalli sibiila ammoo tuuyyuu cimina guddaa qaba. Halluu isaa ammoo tuuyyuu filattanii dibsiifachuu dandeessan jechaadha. Halluu garaagaraatu dibama. Halluu kana ammoo filattaniitiin dibsiifachuu dandeessani. Kun ammoo tuuyyuu kunis sibiila gosa biraati, balbala gosa biraati. Kunis ammoo tuuyyuu dagaleen isaa meetira 3 fi saantiimeetira 50 garri oliis meetira 3 fi saantiimeetira 50 isa dalasiifachuu yoo barbaadan qarshii 30,000 dalagama jechaadha. Haala kanaan keessi isaa laameraatti uffifamee jira sa'aatii kanarratti ammaa fi haala kanaan qarshii 30,000 yoo qopheessitan haala kanaan dalasiifachuu dandeessanii iddoo kamittuu jechaadha. Ciminni sibiilaa ammoo tuuyyuu baay'ee tokko gaariidha. Gatiin isaa ammoo isinitti hoddatuu danda'a akkuma isa duraa irratti isiniin jedhe. Kanaaf kana fakkaata diizaayina kanatti yoo darbine diizaayinni kunis gosa biraati. Kun ammoo tuuyyuu meeshaa baay'ee tokko bareedaadha. Keessi isaa almuuniyeemiitu uffifameera jechaadha. Kan duraanii laameraadha. Kun ammoo tuuyyuu yeroo dhiyoo dhufee jechaadha. Diizaayina yeroo dhiyooti keessi isaa almuuniyeemii bifa daawwitee kan fakkaatutu uffifamee jira. Garri jalaa kun ammoo dalgeen isaa meetira 3 fi seentimeetira 50 akkuma isa dura. Wajjaan isaas meetira 3 fi saantiimeetira 50 isa kana ammoo tuuyyuu bitachuu barbaadan almuuniyeemii waan uffifamee fi gatiin isaa kaaniin garaagarummaa qaba. Inni kun qarshii 40,000 jechaadha. Hin bareeda. Mooraa irrattis yoo gale baay'ee tokko bareeda jechaadha. Haxirii mana keenyaa irratti yoo gale hin bareeda. Kanaaf gatiin isaa kana fakkaata bitattanii itti fayyadamuu dandeettani. Kun ammoo tuuyyuu namni kamuu bitachuu kan danda'u gatiin isaa hedduu tokko madaalawaa kan ta'e jechaadha. Haala kanaan dalasiifachuu yoo barbaadan qarshii 15,000 qofaan dalasiisuu dandeettan jechaadha. Keessattuu warri mooraan keessan keessa guddaa hin taane xiqqaa kanneen hojjisiifachuu dandeettani. Wanti beekuu qabdan isin as biraatti gosa kamuu filattanii dalasiifachuu dandeettan jechaadha. Kanaaf ammoo haa keessaa filattaniif diizaayina muraasa isaa qabadhee isiniif dhiyeessee jedhuma malee. Isin filannoo keessan irratti hundooftanii diizaayina biraa filattanii bifa isii barbaaddanii isin si dalagamuu ni danda'a. Ajajaan dalagama waan ta'eef haalli inni ittiin dalagamamuutu iyyuu kaaree meetira jedhameetiin walii hin galamu jechaadha. Mooraa laalanii gibbii keessaa xira keessan laalanii hangam dhiirinni isaa hangam akka ta'ee fi diizaayina akkamii akka filattan laalaniiti dalasiifachuu kan dandeettan walii galtee irratti hundaa'a waan ta'eef kaaree yookaan immoo meetiraan jedhamee wanti inni dalasiifamu hin jiru haala kanaan akka ta'e hubachuu qabdan isin jedha. Akkuma amma suuraa irratti argaa jirtan kunis ammoo tuuyyuu balbala baay'ee tokko bareedaadha. Isa kana dalasiifachuu yoo barbaaddani qarshii 40,000 jechaadha. Dheerina guddaas qaba. Lafarra meetira 4 jechaadha. Gara jalaa dagaleen isaa kun jecha. Gara oliititti ammoo tuuyyuu meetira 3 fi saantii 50 akka amma jiru kanatti. Barrii tokko tokko akka ammoo tuuyyuu haxira tokko tokko irratti. Balbala xiqqootti namni seenamu dagaleen qabaachuu danda'a. Mootoyyuu irra isaa barrima guddaa kanarrattis yookaan balbala guddaa kanarrattis
dalasiifachuu dandeettan jechaadha. Kun ammoo tuyyuu isumarratti dalagamee jira. Dagalettis bakka biraatti yoo dalasiisuu barbaadan gatii kanuma waliin haasama jechaadha. Fakkeenyaaf kun 40 dagalettis yoo barbaadan 40 kana keessatti herreegamee dalasiifachuu dandeettani. Akkuma jiru kanattis ammoo dalasiifachuu barbaadan qarshii 40 kafaltan ala kanaan dalasiifachuu barbaadan isiin jedha. Kunis ammoo dizaayina gosa biraati. Keessi isaa almuuniyeemii uffifamee jira jechaadha. Kan dura isinii dabarsu kun laameeraatti uffifamee jira keessa isaati asi. Kun ammoo tuyyuu almuuniyeemiitti uffifamee jira. Daawwitiif kan fakkaatu jechaadha keessi isaa. Dagaleen isaa kun meetira 4 gara oliitti ammoo meetira 3 fi saantiimeetira 50 akka amma jiru kanatti qarshii 50,000 dalasiifachuu dandeettan jechaadha. Qarshii 50,000 dizaayina kana dalasiifachuu barbaadan almuuniyeemii uffisuu barbaadan almuuniyeemii dizaayina kana filattanii keessa isaa almuuniyeemii uffisnu laameeraa ta'uu qaba hoo jettan filannoo keessan waan ta'eef gatiin isaa kanarraa hin qannase jechaadha. Kanaaf akka jiru kanatti qarshii 50,000 dalasiifattanii itti fayyadamuu dandeettani. Inni kun ammoo tuyyuu dizaayina gosa biraatii kunis kana dalasiifachuu yoo barbaaddan qarshii 30,000 dalasiifachuu dandeettan jechaadha. Dagaleen isaa meetira 3 saantiimeetira 50 gara olis meetira 3 fi saantiimeetira 50 yookaan immoo meetira 3 walakkaa. Dagaleen isaallee meetira 3 walakkaadha jechaadha. Keessa isaa laameeraadhaan uffifamee jira. Bifa amma dibame kanas filachuu dandeettani. Bifa biraa ammoo qalama biraa akkasiin dibamus ajajachuu dandeettanii akka jiru kanatti yoo barbaaddan qarshii 30,000 yoo qopheessitan haaluma salphaan bitattanii harka keessaniin gahachuu dandeettan jechaadha. Kunis isuma ta'ee gosa biraati, dizaayina biraati. Dizaayina amma jiru kana suuraa irratti argaa jirtan kanaan dalasiifachuu barbaaddan qarshii 30,000 yoo qopheessitanii haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeettanii dallaa keessaniif galfachuu dandeettan jechaadha. Meetirri isaa gara jalaas meetira 3 walakkaadha. Gara olis meetira 3 walakkaadha. Egaa hordoftoota keenya kanuma fakkaata jechaadha. Balballi guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe. Isin ammoo tuyyuu filannoon keessan kan isinii dhiyeesse kanaan ala ta'uu danda'a. Fedhiin namaa hin daangeffamu waan ta'eef filannoo keessan irratti hundooftanii dizaayina ofii barbaaddan filachuu dandeettanii iddoo biraatti ammoo tuyyuu iddoon filadhe kanaan alatti iddoo biraati dizaayinni biraa jiraachuu danda'a. Achirraa ammoo filattanii iddoo barbaaddanitti dalasiifachuu dandeettan jechaadha. Filannoo keessan irrattis hundaa'an ni dalagama waan ta'eef. Kanaaf odeeffannoon guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyeessine kanuma hanga ammaa hordofaa turtani. Warri yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanel keenya dhuftan ammoo sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Waa hedduu irraa fayyadamtani. Wantoota kana dura isiniin dhiyeessines yoo jiraate karaa koomentiitiin nu beeksisuu dandeettani isiniif dhiyeessina. Kanaaf hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Nageenya keenya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu.